Xinnoo xinnoo dhungadhu akkatti. Maal dhagaa jirtan isin? Waa takka dhageessaniif hin taa'u bar. Follow Gara jalaan abbaa. amma sii deebisa Oromoo nama. yeroo asirraa gadi bu'e sii deebisa mai qoya. Bar shabakaan na dide malee wallaahi sii deebisa. Dhungee wayiidha waa tokko tokko dhagahaa jirra taa'i kadiiroo calleessaadhaan akka fiikiisi gala. Waan Gubadha. kafee ciisaan Gana jiran jenne gubattan kadiiroo warri maakee gara hin foolin. galtan. Laa makaddaadha boo dhaabuna jiru bu'in ati ati. Suusiin eessi jirtii Amma gaafadhu si gaafna garraan yoo akkana dhiyaa jamalee jiraatte gaa dura waan badi inni itti haasaa ture cabsina. maal jedha ture sitti fakkaata. Miira keessa nun naqiniin dhungatiin nurratti Kadiiroo saayilentii baakee qabadhu. garan galiin nagaadhaan taa'e duraadhaan maal jaa turte. Itti ol maxxansee suniin amma deenciisu jira ibsee bar. Yaa Rabbi jalaa na baasi. Yaatti yaa jaarti. Yaa Rabbi Oromoon ajandaa. Akkasii miti laala akkasii miti. Bakka duraadhaan Oromoon ajandaa dubbattee nama ta'e. carraastee jirta bar. Dubbattee carraastee jirta. Irra garan gaggalamu deete. Aya amma afinaa gaafata ayyee choodde. Suusee Maashiinuu eessi dhaga'uu jirtaati? oolti yerooti ani waa qabaa akkamitti ati waan argatinii naan hin jenne. Naan jettee turte barate gisee. Hin Hadiiroo ni dhageenye. qabaa lakki. Laalaan dhageenye isin. Hadiiroo ni qabdaatiin hin sobin aboo. Laalaa waa Dhiisi anaaf maddiin himarra na buute qalbiin giddi waa waan takka irraa hin na qabu dhoofini. dhugaa Rabbi. Ofumaan jaaladha. Waa Kadiiroo takka hin qabu taa waa hin takka. gaafatinii bakka ishiin jirtu maal Maal godhe? Salphisee bar wayinu mana salphiste. Atiin beeytami kan jiru. Wayinee shabaka yaaza. Indee shabakaan kiyya miqqeenyamatu lafa qabate wallaahi shabakaan kun illee a'uuzu billah indee maalidha? Copy linkii godhaaf guys. Mee tap tap godhaafi yoo yaa ilaahi Godhuun beeku kutti. faamiliin kee copy linkii si godhuun beeku. Eessa jirta? Yaa ilaahi. Dubaay jirta? Minna. Shabakaan dide. Guddi qabaa Kiyya bar moo? mucaanni kunillee. Kadiroo. Ati kadiroo waa tokko tokko hin dubbatin zimjii taayatee ofii keetii qafadheen taa'aa jiraa nuun jettee miti. Yaa Rabbi shabaka. Maa dubbatta? Aboo waa takka hin qabu. Duhaa godhicha Shoodde na shabakaan duran hojjetu dhaabbatin. shabakaan nu didaa jira. Shoodde ati mucaan irra xiqqaati na duran dhaabbatin abaarsan. Na duran dhaabbatin Abaarsan maali gisee shabakaa edaa Rabbi ni fixxee tolcha. barhaasottee edaa Ati fixxee ilmaan irra jirta. xiqqaati. Khalaas jilbaan baana gaa Haasottee jilbaan edaa hammadhee fixxee ciisu jirta bar jiraan jaa dubbattee badi. edaa fixxee Ani jirta. hanjamaan godha. Ani hanjamaan godha malee Kadiiroo. wanni takka wanni Ee na garan takka na galii bira gaa jirtu. kadiroo cilaa jirta. Laa laa wayin Dubaay jira kaniin hammadhee ciisu zaatan. Suusii eessi jirtati? Ammaa garuu mucaan efasii argee miira kee galaa jira maalidha? Inuma bareeddi. Maashaallah. Hadiiroo akkam akkamisi dubbii. Reefu si argee miira kee galaa jira. Wallahi kadiiroon dura silaa waan inni jaa turte dhageessee waan kadiiroon jaa ture. Hadiiroo ani sin agarrellee takka miira keessaa beekaa. Amma waan biraa keessa nun naqin. Yaa bar bara na arkuu miti ana amma si arkee eessi jirtaan sin jee si gaafachuu jira. Amma naa si arke. Sitti mee ture bar Dubaay jiraan siin jedhe. Dubaay jirtaa? Hmm. Eeywa. Ayyee erga Dubaay jiraatte qilleensarraa waliin hin ciifnu siif shooddeedha. Shooddeen Dubaay jira. Shooddee Dubaay jirtaa meeti? Laa laa laa. Nene kadiiroo. Furadhu ta Dubaay hunda sii kandee. Kadiiroo Anta silaa suudii waa maishaan hafee adiis malee ciisee Dubaay jira maal irra qabda. Aboo wanni takka waan sun Eeywa bira kun jiraa miti akkasii obboleeyyoo dhalaa kun hojii garaanatti hin kadiiroo jabeessin. garteerta. Esaati Khadiiroo tasi bira Laal jirtu Hojii malee kadiiroo garteertaa miti bakka. hin ban fedhu laa ani lakkanii waan na akkas bira jiru taate. malee hin fadhu. Oh my God. Bakka Hojii anaaf kadiiroo isheetti gartee miti kadiiroon bara afaan bichaan illee waan maddee ciisaa jiraa jee jira bara. Atiin sii galuu dide malee haasofni. Naa galee jira bala Laa sirmaa aboo yoo afaan Khadiiroo. wanni hin baanani makaddaa. Hojii kadiiroo. Makaddaan hammadhee ciisaa jira. Ati shamarran Dubaay fudhadhu guututti anka suudii naa fudhata. Harka keessaan qaboon jara. Kannadhu fuusifadhu feetus warra Ante Dubaay har'a keessa maal naa seenu. goggodhaa jira shabakaan kiyya naa shidhaa wallaahi lazimin rakkanne shabakaa kanaa 2 waliin. 2 guunnaa shodhe. Acha ah way miskiina shabakaan qabe. Ka Dubaay hunda naa dhiista ka diiroo ishii Dubaay jirtu hunda naa dhiista. Mucattii warra Dubaay. Wayyee. Amma hoo jira? Fikirin Irra shabakaan barga. kiyya mootaaniiti yaa rabbi jalaan Waa taate. godhaa jirta ka diiroo gadi nurraa bu'i bakka nuyi wal jana janna ishiidhaan wal jana janna situ waa godhaa jira shabakaan kiyya gizee nagaadhaan hojjetaa ture gadi bu'i nurraadha. Waa godhaa jira bara. Hayyeen isinirraa hin gabboo jala kanatti hayyee isinis waa takka nun dhageessinaa isinii waraaba yookaan dhageessanii Maal Laa laa qoori kaamera. miira maal kee nu wallaahi galchinaa. waan dhageessisnu. Kalaas miira kee nu galchinaa waayii takka isin biraan dhaga'i waa cabcam jaa nagayumaa wajji haasawaa Waan normaal na'u. Mara akkasii mara akkasii. Takka madhee jiisaa Yoona jiruuti bara ani jilba makaddaadhaa ana hanga dhagaye. Ati narra dhalattee hangaanii non obboleessi kee fuudhu takkatti ala deddeemtee waan jaalallattu tana taa'i. Taa'i shooddee. An obboleessa kee kasirra guddaatii fuudheen gad taa'a eegas fuuta. Shamarran hin dubbisin. Qorra Jalbii kana taa'i. waan Mataa fiffiltu kana dhiisi. Na jala guddachaa jirti. Hachaap Maal jette? yookaan siin kun tuutaa beeki badii. Maa gaabarsitu miira Hangaanan keessa na fuudhee galche alaa galuu waa ammadhee ciisaa jira jettee bakka anillee gararraa maqatuu qaba jeetii bar. Ay, ati narra dhalatte ni naafta ani kasirra guddaatu fuudhee jiru Kadiiroo. kaati na duubaan akkana dhalaa jana jantu ni naafu gattaa immoo naa naa Ammadhee gala ciisaa jira jette gaa du'uun qabu garatti gaanillee jala na baate amma mucaa beekta qaba. Akki jee. Laa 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 dhaapha dhaapha isi Kadiiroo warra ka qorraa. shamarranii haa taatu warra dhiiraa haa taatu Ji'a qorraatiif bichaa fuute kadiiroo moo akkamiidha? Oso Qabbanaadhaaf bicha yeroo qabbanni baatee bakka biraa Wayyi. deemta akkasis haa? Moo akkamiidha? Laa laa akkana jettee Ishi. Shamarran irraa akka shamarran akkaan Aantee mucaan nifaasii kee dafee deemaa si jira. duraan fuudhe Qilleensi nan si godhin fuudhin. yookaan Sii beekadhu himeen. kaadha si cufeensi dura bargaafadhee ta'a. Jaaladhaa Viidiyoo biraa Kadiiroo. jiniif dura naqaa si gaadha. Kan obboleessa kee kasirra guddaati. Akka gartee ati illeen ol deemtu badi. Maal jette? Kadiiroo mee viidiyoo bahi viidiyoo bahi mee. Mee viidiyoo bahi wal amanuu wayyaa viidiyoo bahi Kadiiroo. Bargaafadhe. Mee viidiyoo bahi wal amanuu wayyaa ana bargi. Ifaan qabu bara amma kunoo laaffi. Shoodda ifaan qabu war gartaa. Ee miskiina wallah. Minno. Mee viidiyoo bahi Kadiiroo wal amanuu wayyaa bara wal amanuu wayyaa viidiyoo bahi mee. Ati wayitti jirtaa iyyuu natti fakkaatee jira. Ifaan qabu. Ifaan qabu shoodda ifaan qabu. Mucattiin irra. Kadiiroo saayilentii qabadhu. Tiktokiin. Shooddee. Hayyee. Maa waa bira jira jeen jira. Koomantii takka na kofalchiise. Tuune deem. Deem karaa dalagaa irraa qas. Ani karra guddaan fuune la. Anilleen heeruma hin geenne walumaan wal guddisna jedheetii bara. Tayyib kan heeruma gahin maal godhuu dhuftu? Gaas maal tahaa jira? Yaa Rabbi jalaa na baasi. Ara wallahi wayne shabakaa Ati shabakaa. kan heeruma gahin maal godhuu dhufte maal barbaadde deemte? Nagaa gaafachuu dhufee dhiisi. Hin buu. Hin buu shooddee. Na buusa abbaan dandeessan. Mee tokko haa na buusu. Gaas warri mudeetarii dhaamaa eeddan hin buustanii. Ummata warri mudeetaraa buusa. Qaala Aywa kun gattarfate. akkatti buusa. Nde? Kadiiro. Warri mudee. An amma si gaafadhe hoo. Shabakaan jiraa miti. Hoo shabakaan hin jiraanne gaas isintinii godha. Koomantii godha. Shabakaan jiraa miti barreessaa koomantii. Jira. Guys, Ni jira. koomantii barreessaa Kadiiro. Nde wanti ni nu godhaa jira bara mucaan. Ati amma jira jira. Ati amma si gaafadhe jaarsa jira moo hin jiru? Dhugaa dhugaa natti dubbadhu. Jaarsa qabda moo hin qabdu? Hin qabu. Jaalallee hoo? Kan xabbasaa jira. Jaarsa waan jedhamu sanuu hin beeku ani. Uumaan beektu biyya yeroo turte hoo biyyatti. Ay, biyyatti immoo hin agarree waan biyyatti numaan agarree biyya natti argee iyyuu jaalalleef jaarsa waan jedhamus. Biyya kanatti wayi janajjantee turte jawwaalaan illee maal hin taane. Jawwaalan yaani hin janaajjannittiin haasa'a malee normaal hin jiraami. Eessa eessa haasotta dhiira eessa eessaadha haasotta dhiira Suudii wayii haasotte dhiira Omaan fa'a. Way ni naasaa akkami nagaa fayyaa kana malee waan janaajjanaati maqaa chiggiree Waan lammaa biraadha waan biraadha. Normaal waan biraa hin waliin. Hin haasa'u namni waliinu waan jaalalaa. Wallahi. Wallah. Warra koomantiidha. Kun ija qabattanii maa koomantii barreessitan? Leesh leesh kidaa. Naa yuun beeytanii. Dhaladhee kiyyaa yuun beeytanii hin kijibinaa isin. Kadiiroo maal kadiiroon maali? Kadiiroon keessaadhaa si dubbisa moo sin dubbisu kadiiroo? Aara an Kadiiroo Ol olirraa fisillee hin qabda. beeku. An sii uffata baradhee torbaan takka Kadiiroo numaa hin beeku an. Kadiiroon beeku. Hin beeku wallahi. Maa duba akkana waan keessaa Kadiiroo. Akka waan keessaa si janajjanutti haasahaa hoo duba Kadiiroon. Wallahi Kadiiroon beeku siyyuu gaafan ati gaafan asliin fooloo naa deebisi jetteen gaafsanii si arge laal. Hin beeku ani sin mara. Asliidhaan asiraan fooloo naa deebisi jeen. Jettee immoo viidiyoo wayii asliin kan fooloo si deebisee argeetiin gabbu'ee argee minaamin jette san achittiin si baradhe. Ayiwaa. Wayinee. Kadiiroo ati akkamitti hin beekne, akkamitti Kadiiroo beekuu wallaalte? Way. Hin Lagama qabdi. beeku. Reefu biyyarraa dhufaa jirta moo akkamiidha? Yaa andi eenyumaan dhufee dhifa dhufee ji'a 5 garuu yaani hin beeku, nama miidiyaa kanarra baay'ee hin beeku, nama muraasa muraasaan beeka Laala malee. womaa miti, laala womaa miti. Womaa miti, bareedaadha. Miidiyaan badaadha bar, miidiyaarra olii gadi deddeemuun shaggaa miti. Hojii kan kee yoo dirgim gootee hojjette irra sii bareedaadha. Kanaafuyyuu hin beeku. Kadiiroo dhugumaan hin beekne, isin immoo gaafuma sanii si argee fooloo si godhe naa deebisuu dide. Wayi akkam naa deebisuu yoo kan seenee laalu naan deebisneemi simarraa deeffadha. Ammallee yoo viidiyoon biraan irra dhufte si godha, wayi simarraa deeffadha. Maa gootee irraa deebisatta? Maa fooloo nama gootee namarraa deebiste? Sirraayi bar, sirraayi na aarsite kaa. Yoo ammallee har'a fooloo si godhee yoo bor laalu naan deebisne simarraa hin deeffadha. Borullee si godha, ammallee yoo akkan ol butu yoo sirraa deeffadhee viidiyoon biraan irra dhufaami. Viidiyoon kee darsina jedhee yoo fooloo si godhu ammallee naan deebisne maal akkamiin godharee? Dubanarraa deebiste. Ishi amma sii deebisu moo akkamiidha? Naa deebistee jennaan sirraa hin deeffadhu abadan. Ergadhuun maa akkana lamu, maa lakkoofsa akkana barreessite, lakkoofsa tokko tokko. Jaalallee xiyyaa ja'a jira, maatii ni qabda, wanni jiru jira moo akkamiidha, mee nuu himi. Warri Kijibaan hin beeku, nama miidiyaa ni kijibaan. An nama miidiyaa kanarraa hin beeku. Kooman viidiyoo namaatu an jala seenee ilaalu kiyyuma kagallatu. Nama beekta siin hin jenne, nama beekta siin hin jenne, laazima nama beekuu nama barbaachisu bar. Hin kijiban, hin kijibanii dhiisa. Hundi jirta. Maal amma ijoollee waliidhaan jirta moo eessaadha jirta? Bakkeen kun bakka maalidha? Cacaataan keessa wahiidha. Kushiinaa jira. Mee olijii haara fooloo si deebisee jira bar fooloo. Fooloo na deebistee? Si si deebisee jira. Ee silkii. Innaantee fooloo na godha haadha si'a jirtan hunduu. Guys, follow godhaani, hundin keessanuu follow godhaani. Follow godhaani uummata. Wayinee Maammadoo. Warri sobiin jettanii mee waruma an jaarsa keetii warri jettu lakkoofsa takka barreessime. Amma eegas jala ol buutanii namni 1000 lakkoofsa tokko. Hin kijibina. Wallahi billahi. Wayne. Akkamiidha du'uun galle dubbii. Hundinuu kunoo jaarsa kiyya jaa, maali musiibaan akkanaadha, hundinuu jaartii tiyyaa, jaartii tiyya jechaa jiranii bara. Komantiidha. Hin kijibaa kun. Hin kijiban, hin kijiban. Ati mee si gaafadha, yeroo barataa turte waa jira moo hin jiru, yeroo Itoophiyaatti yeroo timirtii taramaaraa turte ijoollee hiriyaadhaa qabda moo hin qabdu? Ka dhiiraadha. An gizee timirtii tamaaru sani. Sobinni dhugaa dubbadhu immoo dhugaa dubbataniif maaliin hin badu jedhani. Wallahi dhugama dubbadha. An gizee barumsa baradhu sani akka fardaatti nama dhiita gizee san. Ishi. Sii galee gizee san akka farda. Akka fardatti. Ifas dhufe iyyuu indoom. Nama dhiitaa. Shabaqaan qabee qophii godhaaf. Akka maalitti nama dhiita jette? Maal? Akka fardatti nama dhiita jette, ani gannaan. Akka fardatti nama dhiita jette moo maalidha? Gizee barumsa baradhu gizee durii gizee Irra warra kan jiru shabakaa sanii kiyya kanallee wallahi anaanak. Koppilinkii godha. Koppilinkii godhaaf shabakaan qabaa jira. Fooloo na godhaa wallaahi. 30,000 na galchaa please guys. Faamilii taana mana kiyya dhufte. Amma jira shabakaan nu deebisee moo dhabamnee jirra moo deebinee jirra? Yeroo barataa turte akka fardatti nama dhiittaa. Eeyyuu yeroo saniin do'oom namaa waliin haasa'uu miti akka fardaatti ittiin Irra kan nama wallahi dhiita ture shabakaan garuu kiyya illee na hojjetaa. ifaas Ma dhufee garuu xiqqoo isin. asitti liwxii baastee tiree bakka. Yaani silkima kana irratti bakka waa hedduu argaa miiree bakka Ifaa faarinnatti dhuftee ifaa sayyoo. ifaa Dubai dhattee bakka xinnoo dargaggummaa sitti dhagahamee nama dhiituu dhiiste. Natti Sorry, maali sorry? Eh? Natti hin dhaga'amne aboo yaaniin jiraa miiree Dhiisi akka amma koomantiin dubbisin yoo koomantii dubbisan rakkoodha. yaan koomantii ilaaluu bannaa xangowwaa miti akka isaanii haa xafaatafanii. Koomantii ilaalu an. Eh. Innaa eega Dubaay dhufee yaadadhaa miiree Dhiisee gizee san akkaan koomantii. akkaan itti gizee Maalidha san garuu yoo namni shabakaan musiibaa hin ta'e. koppiliingii godhaaf gaayis koppiliingii al tokko tokko tuqaaf. Isin nama sodaatu waan ta'eef ijoon akka jiru Follow godhan hin jettu illee guys hundin keessanuu follow godhan hin jettu. Koppiliingii godhani mucaan gara natti haasa'uun dhabe gaayis wayini. Sodaatan hin jiru. Waa nyaate shaayee jira daabboo jira nyaattu. Moment.